If you are here and willing to be delivered, be on your feet from wherever you are. Stretch out two of your hands forward to the power of the Lord, to the healing power of Jesus Christ. If you believe to the healing power of Jesus, the time of miracle is not yet over. For Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever. Hallelujah. Blessed be His holy name. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. You are here, Lord. And you are healing. To your name be the glory. For the abundant mercy for this weak man, I thank you. I thank you. The merciful wind. The merciful wind of you. May it touch this touch the name of Jesus Christ. May you be touched. If you believe, you will miss that grown over your head. That blindness will go. That deafness will go. Any part of your body system shall be restored. With God, no sickness is incurable. May you be touched by this wind. The angel of the Lord locate them all. The healing angel. Presence Jesus Christus. Christos yemaganya tuhai. The glorious wind of the Lord. Surround all over this compound right now. In and out of the house. Surround them, O Lord. Surround them, O Lord. Be in prayer as you are stretching two of your hands forward. Life-giving breeze. Surround them, Lord. Surround them, Lord. I declare this, your hands are touched by fire of the Holy Spirit. By fire. By fire. The fiery touch. The fiery touch. The fiery touch. But sati jochachon na kawin. Declare arabasantardona rabokante anare. Declare arabasecredi anamashekron tarabashkanto ribokente rebesente rabacredi anamasanto diana. የእግዚአብሔር ነፋስ. The wind of the Lord. Touch. Touch the name of Jesus Christ. ኢየሱስ ክርስቶስም ነካቸው። የእግዚአብሔር ነፋስ. The wind of the Lord. የእግዚአብሔር ነፋስ. The wind of the Lord. The wind of the Lord. The healing air of the Lord. I declare this your hands are anointed. I set the burning fire over your hands. I declare two of these your hands are anointed. Put your right hand over your head. And your left hand wherever you have been feeling pain.
Put your right hand over your head and your Ergamaan left fayyinaa keessa galeera. hand. Wherever you have been feeling sickness. Mataa hamma miillaatti. All over your body. Harka bismaarri tumee harka leenca Yihuudaatiin si tuqeera kanaman. By that hand of the Lion of Judah. Sistemiin qaama kee mataa amma miillaatti sirrateera dhiiga olichaatiin. I touched you and regulate your body system. Tuutummaa seexanni jaamummaa si keessaa baheera maqaa Yesuus Kiristoosiin. That is spirit of weakness and Onneen kee kaleen kee narviin kee dugdi kee mataa amma miillaatti fayyitee humna dhiiga Yesuusiitiin. That's your organ failure. Digimtiin mataatti si daggamame humni warra maraatummaa aangoon seexanootaa matsaaf gallaacina afuri warra xilawaagii moora ilaaltu afurota xilawaagii gaaddidduu kan waraantu qabi gaaddidduu kan waraantu oh dagaamota humna dagaamota humna warra dagaamota digimti qaba digimti humni saaxinaa humni beerzabul humni Yuusifer mataatti kan daggamame footootti kan hojjetame mastafaaqira abbaa manaa furaa gaa'ila kan diigan antichrist spirit afura du'aa afurota jaamummaa afurota dhukkubaa afura maraatummaa afura hidhee kan qabe yeroo kanaa kaasee abiddi samiirratti qabateera humna dhiiga olichaatiin abiddi sirra bu'eera tokko gaafan jedhu afura bakkeetti baaftu humnaan afura farratti abiddatu bu'aa tokko lama sadi amantiin afur isa dhumaa qaba fooqirra saaxinaayil humna digimti afurota budaa marrummaan kan nyaatu garaatti kan gale garaachatti kan gale mataatti kan hojjetame footootti kan hojjetame afura dhiigaa yedam manfas yedam kidaan kakuu dhiigaa kan wajjin galte damxaccii manaafis xoche dhiiga kan dhugdu digimti humni saaxinaayil humni Yuusifer hiibay maqaa Yesuus Kiristoosiin in the name of hiibay abiddi sitti qabateera lafa jirtu sitti qabateera biddi digimtii barahaa footoo irratti ilaala footoo irratti ilaa mataa nama saddeeti ilaa footoo ilaa poleettii sana qabaa fooqirraa afura dhukkubaa afura asmii afura kaansarii afura sukkaaraa ergamaan dhukkubaa idhaana wajjin ergamaan seexanaa ergamaan abaarsaa kan nayiteedha maqaa koo irratti footoo koo irratti kan hojjetamteedha bayra cira nabatina break their chain absafra break sabaru galayachu lai break sabaru warri fira seexanaan taane cira nabatina if you are not relative to demon break absafra
Upside. Be broken. Your spirit of sorrow. Locket of my faith. Guiding my life. Holding my house. Holding my marriage. Holding my faith. Karaba. Karada. Abarsina urdoftu. Bira. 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 You generational curse. Break. Angon tu ergaman karala fajala. Ergaman kellesa kessa. Ergaman baabiftu. Ergaman lita biftu. Angon dukuba. Angon dukuba. Humni sikabediru. Humni sikabediru. Humna digimti. Humna dua. Humna dua. Humna dua. Humna dua. Samura tirano jetabe. Harka kabe kanjero. Samu kabe kanjero. Ergama gaja. Ergama barsa. Ergama dukuba. Samu kerra. Mana kerra. Jirenya kerra. Angkodua. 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 Hide kabe kanjero. Hide kabe kanjero. Hide kabe kanjero. Ergama barsa. Ergama dua. Ergama dua. Mana kerra. Jirenya kerra. Faya kerra. Bira. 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 Harka keessa lachuu harka isaa lafa jirtanii maqaa gooftaa Yesuus Kiristoos naadreechaatiin du'a afaangoon du'a seexana afaangoon seexana aangoon maraatummaa harkarra kan jirtu duddarra kan jirtu dhiiga keessa lafee keessa kan jirtu kanseriin HIV sukkaara kentaarotiin dhiibbaan dhiigaa dhukkubii maqaa qabdu maqaa hin qabne nyaataaf dhugaatiin marrummaan itti gangalte kana baartu kan nan ajjeesatte fuudheen baa kan jettu harka qabdee kan jirtu sammuu qabdee kan jirtu gadameessa cuftee kan jirtu jaamsitee kan jirtu ergamaa dukkanaa ergamaa dukkanaa ergamaa dukkanaa ergamaa dukkanaa ergamaa dukkanaa ergamaa dukkanaa hidheessi qabee kan jiru hidheessi qabee kan jiru hidhee kasi qabee kan jiru humna si waraanaa jiru humna si waraanaa jiru humna si nyaachaa jiru ergamaa du'aa ergamaa du'aa ergamaa du'aa ergamaa du'aa ergamaa du'aa bilisabbaa humna dhiiga olichaatiin Be set free. Be set free. bilisabbaa Be set free. kanamano God believe it. qabaa mataa keessan Hold down your heads. qabaa mataa keessan Hold on your head like this. mataa amma miillaatti From the hair of your head. abaarsi dhukkubi iyyum Any form of sickness. wanti si qabee jiru kan What dhiiga is- oolichaan faana miilla kee jala gadi bu'eera What in your life? irra jedhaa dhiiga oolichaa you are free I declare it is down You your are free. feet and trembling. you are free Belisa. you are free Belisa. you are free Belisa Batanik. you are free Belisa. rejoice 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 Goftat rejoice Gammada. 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 hallelujah Blessed be his holy name. hallelujah Praise the Lord. Itu amma kadhatamu waan qabatamaa namni ofirraa dhabdanii mee nama sadii afuriif carraan kennaa harka raasaa As the prayer was going on, if you have confirmed your waan restoration qabatamaa ittiin fayye kan jettan harka raasaa from tangible sickness on your body, fiigaas baa run to the altar and give us your testimonies. fiigaas baa እየተጸለየ ሳለ ከተጨባጭ ህመም የተፈወሳችሁ ወደ ፊት ለፊት ስለመሳችት ኑና ምስክርነቶቻችሁን ስጡን። Obboleessi kuni nan kufee 14 naan jedhu ergiin kufee cinaachoo koo kanan na miidhame gajjedhee oliin jedhu deemuullee na danqaa jedhu amma yeroo asii kadhatamu garuu na dabqisiise mallattoon dhibee sanaa tokkollee na keessan jirudhu amma isaantu dubbata maqaa keessan irraa kaati. Maqaan koo Mitikkuudha. Maaltu isinii ta'e Amma fayyinaa ta'e. yoom kuftanii cabdan Kolfaan sabba guddaa darbe. maal gochuu hin dandeessan isa kuftanii cabdan kan Dandeen ciisuu dandeen galagaluu dandeen gadi hin ba'uu dandeen waliin ka'uu dandeen walitti taa'ee hin ka'u. yeroo kadhatame immoo maal taatan Yaa'uuna kadhatamee kanuma koo qabaddeenaan ammana keessaa fayyaan dhufe nan nafqe. mi amma laalaa gajjedhaa ol jedhaati taa'aa kaa'aati waan duriin goone godhaati. Jira Hin jiru. galateeffadhaa.
Nama waaqayyo obboleettiin kun immoo harma koo jalatti torban tokko of dhiitee of nan tuksiisu ture amma yeroo kadhatamu garuu of keessa hin dhabee jetti. Tole maqaan koo Yaantuun jedhama. Kan hin dhufe asuma duwwaa sadii irraadha. Harma koo kana jalatti waan akka dhagaa quuqume wayii bahee ture lamaansaa jalatti jechuudha. Inni tokko guyyaa lama wayii na dhukkubee na dhiise zayitiitti godhadhennaan inni lammaffaa kun garuu amma guyyaa irraatti iyyuu baay'ee na dhukkuba ture. Amma yeroo kadhatamu akkuma na naasisuu wayii na godhee gaafan qaqqabee ilaalummoo keessan jiru kanaaf waaqayyoon galateeffadha. Nooraa sabni taa. Congregation, you may be sitting. Nalalias. Nalal. Sagalee guddaan siyaasa iyyi baay'een. Go! George Aburakina, Makayas, Abidda Jesus Christos nagabe. Abidda Jesus Christos nagabe. Abura Buddha, Oneshe kabane, gadhiisnu. Abura Buddha, Oneshe labeshe kabne, Ajjeessna. Iyyi keessan Jesus. Amen. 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 The mighty name of Jesus Christ. In Jesus' name. Deebiteetti hin galin daa'ima kanatti. You are free. Kan eewudha mucaan kun. Mucaan kan keedha. Onnee ishee dhukkubaa. Dhiiga tufti onnee ishee dhukkubaa. Onneetu dhukkubaa. Dhiiga tufti. Afura budaatu qabe keessaa deemeera dhaqee ilaalchise. You are free. Kan ishee bilisa. Amen. Fida walitti qabaati. Bring out. Yeah? My heart. Get out! Get out from the mighty name of Jesus Christ. Nadisi matako. Jireenyash. Out! Get out! Mighty name of Jesus. Akka isheen hin milkoofne godhe. Akka isheen hin milkoofne. Baay'ee keessa. Out! Koi gadhiis maayitti. Hin baatu. Koi gadhiis hin jedhe maayitti. Hin baatu. Kafidas. Hin baatu. Out! Si adarbatu ergamaa Waaqayyoo. Sana makarana keessa. Baay'ee keessa. Go! Wow, gooftaaf galannaa ta'u. You are free.
Maltate. Wayo na tinumma ke anti tabadde wayo. Malo bide ki dulli taka wayo. Kalu. Biyu baraka wayo. Ziri taka wayo. Wayo ziri wajindema. Wayo ziri satu. Allu warreessa. Wayo. Walo. Waradu meso. Fagedi. Walo. Ija kebani. Nalalias. Malu koy. Malu. Gamjet. Malu. Ija kebani. Malu. Lafatti gadda balam. Deebiten ka lammaffaa. Si olitti gadi bu'i. Okay. Warra cicistan kun lama sadii kaadha badhaa. Kaa. Let them be on their feet. Kaayimi lakenna badha. Let them be on their feet. Walitti qabaa. Gather them together. Kaayimi lakenna badha. Let them be on their feet. Kaayi. Stand up, be on your feet. Kotu mi laken. Kaayi. Gather them together. Fida. Amma gab jedhini yin. Asna laal. Cut me. Gab jedhi. Gab jedha. Ija koo keessan alaala. Ija keessan alaalias. Harka keenya mana ol fuudhi. Sagalee guddaan isiniin lakka wal faana si'a lama iyyitu sadaffaatti lafaan dhooftanii keessaa baatu. Iyyuudhaaf tokko. Lama. Sadii. Get out! Si olitti gadi bu'i maqaa Yesuus Kiristoosiin. Bayi keessaati. In Jesus' name. Si keessaa deemeera seexanni. You are free. Ofirraa hiikaa dhaqaa. Ani giddibiin buusa. Ana fuura xonqolaati. Waggaa 18. Mucaashee wallaanaa fuudhe. Makalaakaatti erga waggaa 18. Ishee qabadhe. Ani fuura xonqolaati qaba. Har'ammoo ibsaan na qabate. Ishee fuudhee bahee naqee giddibii buusa yiiteedha yaadannaan. Ibsaadhaan na qabate. Ibsaan na qabe. Waaqa raajii masarattu na qabate. Eeyyee gaafa hundumaayyuu waaqa raajii masarat jetteen harkaa baate. Amma mucaashee ajjeesuuf anan. Mucaashee ajjeesuuf makalaakaatti erge. Mucaa waggaa 17. Hamma waaqa raajicha masarat ishee waammattu sanan na qabe. Footoo isaa fudhattee dhufte. Hinduutte. Amma garuu nan ajjeesa. Wayyoo! Narkaa baaftaati. Qaati iddoon geessuun beeka. Ani waanan godhe beekta. Nagaan siif haa ta'u. Ameen. Maal taate amma? Waan hin ta'in beeku galuu fedha ennaan waan akka abidda wayii na dura mare. Gadi baatee galuu ennaan moo? Galuu kan jedheeyye. Eessatti si qabe biddichi? Akkasuma ba'uuf kaanaan lafa taa'umsa kootti na goggosse. Eessa taa'aa turte? Ismini duuba sanan taa'en. Kaatee galuuf jennaan abiddi marsee si qabe? Ibsaama wayiitu dura kootii balaqqeessaa nan ta'e. Nurratti guddiftee anaanatti guddiftee.
Waaqayyoodha. Hafuuratti baara. Ijoollummaa kaasnee ijoorsaa turre. Sammuusaa maraatummaa goona. Hin maraachina. Onneesaa. Tiruusaa. Humna Waaqayyoo. Out! What? Out! Baikesa. Baigessa! Get out of him. Sammu kerratta bidda. Fire on your mind. Sammu kerratta bidda. Fire on his mind now. Matamma millatta bidda ilma Waaqayyo Yesus Kristos. All over his body. Abidda. Fire. Kaidabad. Let him be on his feet. Kaidabad unje. Let him be on his feet. Let him stand. Millaken. Let him stand up. Gabje. Keep quiet. Fadarkasa. Be still. Kasni millaken. Wayyo nama baay'ee nu kadeebisaan kuni. Sagalee guddaan siyaasadi carani bay. Wayyo. Hey bay siyaasadi. Out 3 times. Hey bay siyaasadi. Qabamtee tadhiicha. Siyaasadi. Dabali. Sanuma. Out. Baikesa.